رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. باب لحاق النسب. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: اختصم سعد بن أبي وقاص وعبد بن زمعة في غلام، فقال سعد: يا رسول الله، هذا ابن أخي عتبة بن أبي وقاص، عهد إلي أنه ابنه، انظر إلى شبهه. وقال عبد بن زمعة: هذا أخي يا رسول الله، ولد على فراش أبيه من وليدته. فنظر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرأى شبها بينا بعتبة، فقال: هو لك يا عبد بن زمعة، الولد للفراش وللعاهر الهجر، واحتجبي منه يا سودة. فلم ير سودة قط. باب لحاق النسب، nasaba dhaqqabsiisu. Nama tokko nasaba isaatti warra inni keessaa dhalate dhaqqabsiisu. Caaishaa irraa odeeffama hadiisa رضي الله تعالى عنها قالت، Caaishaan jette: اختصم، waldhabayya، سعد بن أبي وقاص، سعدي ilma abbaa Waqqaasii fi وعبد بن زمعة، عبدي ilma Zamcaat waldhabeeya. Cabdii ilma Zamcaa kun obboleessa Sawdaa binti Zamcaati, niitii Nabiyyi عليه الصلاة والسلام. اختصم، waldhaban، سعد بن أبي وقاص، Sacdii ilma abbaa Waqqaasii fi sahaabbicha Sacdii ilma abbaa Waqqaas jedhamuu fi Cabdii ilma Zamcaa kanatu wal dhabe. في غلام، gurbaa tokko keessatti, mucaa wahii keessatti wal dhaban. Akkamitti itti wal dhaban? فقال سعد، Sacdii ilma abbaa Waqqaasiin jedhe. Sacdii fi Cabdii ilma Zamcaatiin namni wal dhabe, Sacdiin jedhe: يا رسول الله، هذا ابن أخي عتبة بن أبي وقاص، mucaan kuni ilma obboleessa kiyyaati, obboleessa kiyya Cutbaa ilma abbaa Waqqaas, ilma obboleessa kiyyaati inni Sacd ibnu Abi Waqqaas. Mucaan kuni ilma obboleessa kiyyaati, obboleessa kiyya Cutbaa ilma abbaa Waqqaas. عهد إلي، natti dhaame obboleessi kiyya، أنه، mucaan kun، ابنه، ilma isaa tahuu. Jara kana lamaantu jaarra wal dhabe. Gaafni kun gaafa kam? Gaafa Sacdii ilma abbaa Waqqaasii fi Cabdu bnu Zamcaa wal dhaban kun gaafa fatxii Makkaa jedhan. فلما جاء فتح مكة ورأى سعد الغلام، mucaan Makka jira. Sacdiin kun achi dhaqee mucaa achitti arge. عرفه بشبهه بأخيه، mucaan obboleessa isaa fakkaataa, obboleessa isaa Cutbaa ibnu Abi Waqqaas kana fakkaata. Dhaamsa obboleessaa illee bira jira. فأراد استلحاقه، mucaa kana ifit dhaqqabsiisuu fedhe. Een Sacd ibnu Abi Waqqaas ka obboleessa kiyyaa jedhee fudhatuu fedhe. فاختصم عليه هو وعبد بن زمعة، isaa fi Cabdiitu irratti wal dhabee. Yaaduuf dubbiin tuni Rabbiin nu haa fahamsiisu. Warri jaahiltoota asiin dura akkam dalagan jeen? Gabritti yoo qabaate, namichi zinaa dalagi jedheeni akka isiin zinaa dalagdu ajaja. Zinaa dalagi, zinaa dalagde san irratti ujraa fudhadhu, ujraa sannan nyaataa jedhaan gooftichi. Inni galaa dubbiin kun dalagaan jaahiltoota akkan. Kanarraa Rabbiin maal jedhe Qur'aana keessatti? ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا. Gabrittiiwwan teeysan zinaattiin dirqina isiin duniyaa kassabachuu jecha, Rabbiin Qur'aana jedhe. Laal, warri jaahiltoota akkam godhan? Gabrittii shan jaha yoo qabaate, nam tokko katamaa tana keessa bobbaase. Zinaa dalagi, zinaa dalagdu kana irratti ujraa fudhadhu, naa galiin galgala ujraa san jedhaan. Kasbiin isaaniitu kana. Mucaa kana duuba gabrittii akkasi zinaa dalagdu sanii birrii kafaleet irraa argate namichi kun zinaan ka irratti wal dhaban kana. Eenyu namni mucaa kana argate? Utbaa ibnu Abi Waqqaas, obboleessa Sacdiiti. Dubbii kana fahamnee jira. كانوا في الجاهلية، mee caqasa, dur wayta awaamummaa يضربون على الإماء ضرائب. Gabrittii yoo qabaate namichi waa irra kaaya, waan isiin dalagdee ooltuun. يكتسبها من فجورها، يلحقون الولد بالزاني إذا ادعاه. Gabrittiin tun yoo duuba ulfooyte ilma ka dhaltu taate, nama zinaa itti dalage sanitti irkisan mucaasan yoo namichi sun ka himatu taate. فزنى عتبة بن أبي وقاص، عتبة ilma abbaa Waqqaas obboleessa Sacdii kanaatu zinaa dalagee بأمة لزمعة بن الأسود. Gabrittii Zamcaatti zinaa dalagee. فجاءت بغلام، gurbaa deemte. فأوصى عتبة، عتبة ilma abbaa Waqqaas kana gaafa duuba dhaame mucaa kana obboleessa isaa Sacd ibn Abi Waqqaasitti. Maal jedheen? Kunno mucaan gabrittiin Zamcaa sun dhalte kiyya, anatu gartee siniin kaazinaan irraa dhale jechuu isaati. نعوذ بالله. Mucaa san naa fuudhii jedhee itti dhaamatee du'e. سبحان الله. اختصم، mee caqasa, qalbiitti qabadha, wal dhaban Sacdii ilma abbaa Waqqaasii fi Cabdii ilma Zamcaa. Sacdii ilma abbaa Waqqaasiif eenyu wal dhabe? Cabdii ilma Zamcaa. Cabdiin ilma Zamcaa kun obboleessa Sawdaa binti Zamcaati. في غلام، gurbaa keessatti. فقال سعد، رسول الله والفدا نمو والدبنو سعدين جد قا فتح مكة، قا مكة cabxee harka muslimtootaa deebitu. يا رسول الله، rasuulahu, هذا mucaan kun ابن أخي، ilma obboleessa kiyya Cutbaa ilma abbaa Waqqaas. Namni akkana jedhu Sacd, Sacd ibnu Abi Waqqaastu, mucaan kun ilma obboleessa kiyya Cutbaa ilma abbaa Waqqaasi. عهد إلي، natti dhaame obboleessi kiyya، أنه ابنه، mucaan kun ilma isaa ta'u. انظر، laali يا رسول إلى شبهه، akka gurbaan kun obboleessa kiyya fakkaatu laaliyatu jeen. In gartaa tun beeyta, fuula isaa laalte fuula obboleessa kiyya illee yaadatte. Atuun beeyta, gurbaa kana laali, obboleessa kiyya akka fakkaatu. سبحان الله. وقال عبد بن زمعة، عبدي ilma Zamcaa illee, obboleessa Sawdaa binti Zamcaa, maal jedhe? هذا أخي يا رسول الله، mucaan obboleessa kiyya yaa rasuulaan illeen kennu jedhe. Kunillee ولد على فراش أبي، afaa aabboo irratti dhalatee، من وليدته، gabrittii isaarraa kiyya mucaanii jedhe. Kunillee gabrittii aabbootu dhale, gabrittii abbaa kiyyaatu dhale, mucaan obboleessa kiyya ani hin kennu jedhe. Kunillee fi haqiiqaatti gartee mucaa kan namni sababaa itti taheen Cutbaa ilma Abii Waqqaas, obboleessa Sacdii. Isatu gabrittii tan zinaa dalagee mucaan bishaan sanirraa argame. نعوذ بالله. Duuba jari lamaan irratti wal dhabanii jennaan xukmii sharcii laala. فنظر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول ربي mucaa sana laale. Duub Cutbaa ibnu Abi Waqqaas ka du'e san illee in beeka, obboleessa Sacdii kanaa rasuul. فنظر، mucaa laalee rasuulli عليه الصلاة والسلام. فرأى، in arge، شبها، fakkii، بينا، ifa baatu، بعتبة، ka mucaan kun Cutbaa obboleessa ifiitti dhaamate sanif fakkaata. Namichuma bishaan isaa irraa uumaa hin fakkaata gurbaan. Duuba kana argee jennaan rasuulli فقال هو لك يا عبد بن زمعة. Abdii ilma Zamcaa, mucaan kun obboleessa kiyya, gabrittii abbaa kiyyaatu dhaleetteemi, ee keeti mucaan, fudhadhuu deemiin jedhee rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. Ka zinaa hongayee mi'am hongayee bar hubadhaa dubbiisan. هو لك، mucaan siif، يا عبد بن زمعة، abdii ilma Zamcaa. الولد، ilmi ree، للفراش، أي لصاحب الفراش، ka abbaa afaa irra dhalateeti. Rasuula akkana jedhaan عليه الصلاة والسلام. Zaahira sharciitti niitiin takka haala dhiirsa qabduun yookaa gabrittii taate, gooftaa isii ka isiitti qanani'u haala qabduun yoo afaa isaa irra dhalte, ilmi sun kama abbaa sanii jedhama jechuu zaahira sharcii. Waan ragaan ifa bahaan. Ilmi kun gartee gama zinaatiin argame jedhu hin jirreen. Ifa bahaadha dubbiin kun. Rabbi nu haa fahamsiisu yaa jara. Siif yaa Abdii ilma Zam'aa mucaan alwaladu ilmi lilfiraash ay lisaaxibil firaash ka abbaa afaati. Walilcaahiri zaaniidhaaf ammoo alcaahiru huwa zaani. Zaaniidhaaf namicha zinaa dalagee mucaan kun gartee bishaan isaa irraa uumameef alhajaru ay alkhayba hongootu isaa jira ilmillee ittiin hirkifamu yaa subhaanallah. Mee dubbii tana hubadha. Namni zina'aan ilma ofii dhalee isiniin jedhe ilmi sun isatti hin hirkifamudha. Tokko fi dunyaa wal aakhira. Haadhuma dhalte sanitti hirkifama malee haadhuma saniin ammallee wal dhaalan malee nama zina'aan gartee isiniin ilma ofii argate namicha sanitti hin hirkifamu ilmi suniyya. Rabbi warra nagaya bahu nu haa taasisu yaa jira. Walil aahir ay lizaanii nama zinaa dalagee ilma ofii dhale الحجر أي الخيبة يعني يكون خائبا من الولد فلا ينسب إليه الولد هونغو تساجر يوكا وللعاهر نمت زنا دلقيت الحجر دقات جرا دقاء الرجمما نما دران فود يوتي أما إنه مرتيس رسول مجاكا عبدي المزمعة Firaasha beetii irratti eega dhalate gabrittii san duraan gartee abbaan kee itti qanani'u eega ta'e mucaan keessanii jedhee mazaahira sharciitti san sii murteessina. Mucaan kun amma gartee siniin kaa waan inni ta'u eeg waxtajibii minhu yaa sawda ati sawda ammoo mucaa kana irraa hajjabadhu jedhee rasuulli rabbi. Sawda binti Zam'aa silaa mucaan gartee siniin gabrittii abbaa isii irraa eega dhalate maal tahaaf sawda silaa obboleessa. Zaahira shari'aatti obboleessa keellee haa ta'u, ammoo mucaan nama himate san, nama dhaamate san fakkaata. Eega fakkaate bishaan isaarraa uumamuulleen hin malti. Mucaan kun sin arginii, obboleessa kiyya jettee fuula kee itti hin mul'isinii. Rasuula Rabbiitu jedhe alayhi salaatu wassalaam. Subhaanallah. Kun maal haadhaa min baabi al-ihtiyaaxi wal warac. Baaba Rabbi soda'aati jedhan. Baaba qaroomatuuti ammallee. Falam yara sawdata qaxxu takkaa mucaan sun sawdaa ila isaatiin hin garre jedhan. Haga janaazaan isii manaa baafamtutti. Hayyee dalagaan jaahiltootaa dalagaan awaamtotaa kana kun. Gabrittii hedduu yoo qabaate namni tokkochi katamaa keessa bobbaasee zinaa dalagaa oolte kanaan kassabdee nafa isii gurgurtee waan nafa isii itti gurgurte san gooftichaa galtiin galgala. Kasbiin isaaniitu hedduun kana. Rabbiin kasbii teenna halaala haa godhu yaa jara. Yaa Rabbi yoo haraama nu nyaachisin. Warra haraama katamaatti guuree nu nyaachisullee yaa Rabbi sitti himan. Humna dhoogginuun hin qabnu situ humna qabaa yaa Rabbi sitti himan. Wallahi warra haraama gagguuree nu nyaachisu. Kan nafni keenna sababa isaaniitiin haraama irraa margu Rabbi warra san sitti himanne yaa Allah. Akkatti isaan hoongesitu situ beeka yaa Rabbi. Kanaaf hukmii sharciitti zaahira ilmi eennuu murteeffama jenna abbaan firaashaatiif jedhan. Waan gartee ragaan ifa baatuun ilmi kun zinaan argame jettu hin jirreen. Hadiisa irraa wanni fudhatamu kana. Wallaahu ya'lam. Kuni amma baabdi itti deemnu yookaan hadiifni itti deemnu baaba qaafa'a qaa'if warra nasaba beeku, warra nama kana dhiiga isaa walin laalee warri kun warra tokko, namni kun ilma nama kanaa jedhu. Qaa'ifa jedhanii, qaafaa jedhanii warra nasaba namaa beeku jira. Zamana Rasuulaatu jiran, alayhi salaatu wassalaam. Miiluma warra lamaanii walin laalee, هذه الأقدام بعضها من بعض. Oo miilli kun gariin gariirraa warri kun wal dhaye jedhee warra akkasi beeku jira ka Rabbiin beeysu. Warra gartee isiniin raaytuu taraaraa harka keessa deemtu kana laaltullee miti kun hubadha. Warra tokkoon beeytanii ka taraarraa harkaa kana laal laalee gosa sanati. Atiin kun nama jawaaba isaa hin dandeenye. Nama akkasii ati jedhee nama barruu harkaa sanarraa waa haasa'u jira. Kuni raagama jedhama. Waa'ee harka namaa irratti sun katabaan sun jirti. Kuni ammoo warra dhiiga namaa laalee Namni kun walirraa waa qabaatuu beeku jechu. Warra akkasii jira zamana Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. Qaafaa jedhanii hedduun qaafaa tokkochi qaa'if. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت. إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل علي مسرورا تبرق أسارير وجهه، تبرق أسارير وجهه، فقال: ألم تري، ألم تري، خطاب للمؤنث، ألم تري أن مجززا نظر آنفا إلى زيد بن حارثة وأسامة بن زيد فقال: إن بعض هذه الأقدام لمن بعض. وفي لفظ: كان مجزز قائفا. عائشة الراودة فمدينة رضي الله تعالى عنها أنها قالت، عائشة جد: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول ربي عليه الصلاة والسلام، دخل علي، narratti ol seenee gaaf tokko itti Aishaan radiyallahu anha masruuran, gammachiifamaa haala ta'e, akkaan gammadu narratti ol seene rasuuli. Aishaa akkana radiyallahu anha: masruuran, gammachiifamaa haala ta'een, tabruqu, ka iftu, asaariiru, taraarawwan, wajhihii, fuula isaa. Taraaraa nama addarra akkan nama deemtuun hin jirtu, kasummarti addaan diriirtee hiikamtee iftu narratti ol seene yaa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tabruqu يعني تلمع وتضيء، كيف أسارير، تراروان، وجهه، fuula isaa. فقال رسول jedhe duub waan isa gammachiise Aisha hima: ألم تري، hin garree ati yaa Aisha, أن مجززا، namichi Mujazziz jedhaniin, Mujazziz al-Mudliji لأنه من بني مدلج، namichi Mujazziz jedhaniin ka ilmaan Mudlij irraa ta'e. Banii Mudlij warri jedhaniin kun قبيلة عرفت بالقيافة، gosa duraanuu nama akkanuma walitti ilaalte, warri kun walirraa waa qaba, warri kun wal dhal jechuun beekamteedhan. Banii Mudlij jedhaniini قبيلة معروفة بالقيافة. ألم ترى، hin garre يا عائشة، أن مجززا، مجزز المدلجين كبني مدلجين irraa ta'e، نظر ilaale آنفا، amman tana، إلى زيد بن حارثة، gara Zaydii ilma Haarisaatiif، وأسامة بن زيد، gara Usaamaa. Usaamaan ilma Zaydi abbaami. Usaamatu بن زيد بن Haarisaati beeka. Zaydi ilma Haarisaatiif ilma isaa Usaamaa laale. فقال، jedhe: إن بعض هذه الأقدام، gariin faana tana Usaamaa kanaa fi abbaa isaa Zayd ibn Haarisaatu wayaa fuulatti uffatanii, wayaa walumatti uffatanii, abbaa fi ilma, miilli isaan lamaanii wayaa keessaa gadi bahee akkasii ciisan, fuula isaanii hin argu namichi kun, hin rafan. Faanuma warra lamaanii walitti ilaaleet: إن بعض هذه الأقدام، gariin faana tanaa، لمن بعض، gariirraayye, warri kun wal dhale, walirraa waa qabaa. Duraan ambiti Usaamaa kana hin hamatte, ammoo Usaamaa ilma Zayd ibn Haarisaa kana durin hamatan. Maaliif? Usaamaan kun gurraacha jedhan akkaan, abbaan isaa Zayd ibn Haarisaan adii ammoo. Kanaaf Usaamaan kun Zaydii ilma Haarisaatiin dhalannee jette ambit duraan. Kanatu rasuulallee yaachisaa ture. Namichi nasaba namaa walit dhaqqabsiisu, ka nasaba beeku kun ragaa bahee ennaan gammade. Duuba rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni edaa gartee nama walitti ilaale rabbi waa beeksisee akkas himu yoo jiraate, dubbiin suni haqa nuu kenniti. Gammaduun rasuulaa kun alayhi salaatu wassalaam. Kun kana jedhan أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه. القائف هو من يعرف إلحاق الأنساب بالشبه والفكمان ورنما ولد القبسيس ويعرف الآثار، وجمعه قافة. كان زيد بن حارثة أبيض اللون، زيد ilma Haaritha'aa abbaan Usaamaa kana adii jedhan. وابنه أسامة، ilmi isaa Usaamaan، أسمر، magaala jedhan, gurraachallee warra hedduu jira. وكان الناس، biyyi taatee jirti، من أجل اختلاف لونيهما، sababifti Zaydii ilma Haarisaatiif ilma isaa Usaamaa wal dhabuutiif. Yartaabuuna fiihimaa shakkan duraan saamaan kun abbaan dhalanne abbaan adii gurbaan gurraacha jedhan. ويتكلمون في صحة نسبة أسامة إلى أبيه بما يؤذي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بي أسامة كان تكون أمه رسول ربي يا أبان أدي أسامة قراج أسامة بن زيد بن حارثة مالك تبين هذا إساس وبشاء أسامة كان قراج قربان جمع برات النجاة قبا دوب قائدين التولسيني رقابة هي جنان جمد رسول عليه الصلاة والسلام. العمل بقول القافة في إلحاق النسب مع عدم ما هو أقوى منها كالفراش، وهو قول الأئمة الثلاثة استدلالا بسرور النبي عليه الصلاة والسلام في هذه القصة. ولا يسر إلا بحق رسول لوان هكاتكم ملين جمد ريه نمني أكس ديغنا مال عليه فكينا مال عليه نم ولد أفسيسو ربي سبرتي يوجرات قولي نساسني حقا شكين دران أبا فيلما بفتي ثاني والأبو شكا إلا ساب قولي نما ثانيتي نندم شكين سن الراديمتي كان ممكننا جان حديث قاقا يعني قاقا ورغتين نما ولد أفسيسو دندو فكي لالي إيغا ثاني لالي كوان شرعي تجرات برو أركال آلاني مواهمون كنراب ما جاء رب ورب رحمه هاتايس أكن عائشة رضي الله تعالى عنها. باب جدين كل بابا جايبة في أجر اختلاف العلماء في حكم العزل. عن أبي سعيد الخدري أرتيمنا كانوا ماي قال ذكر العزل لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال ولما يفعل ذلك أحدكم ولما يفعل ذلك أحدكم ولم يقل فلا يفعل ذلك أحدكم فإنه ليست نفس مخلوقة إلا الله خالقها. حكمي أجائبات ودبر حكمي عدلي يعني عدلي أكم اتمام كان جرى العزل أفان ما رفعتي سنرتي كرهي ساتر فهم عزلي العزل أبان عربيان بيك هفهمه مرتو. العزل نزع الذكر من الفرج إذا قارب الإنزال لينزل خارجه. فهمتم؟ هذا هو العزل. أكثمت أفهمه كم تفهم كان عندي بالدرجة في الجبل. أيه. نم جرا نم أنك أبو خفسر. العزل نزع الذكر من الفرج إذا قارب الإنزال لينزل خارجه. نمشي نيجيتك أنا نيه وقت منيين إرابه كأه منيي سنكني ألجي وجه عزل يجون كان حكمي نساء شرعي كيست كمي سني قال دبين كن ورّي كان نيه وقت منيين بشان المون الراؤ ممكن إرابه كأه على تجيكسو بشان كان أج كيست كن نجيك نقول إيه كان حكمي نساء مال أم بالدوران كان وني دلقدوف ورّا قبرتي قبوتو قربتي أكس قد مالي قربتي تنا ويا فدانين غرغرة هورينا ماتي yoo ulfooysinuun gurguramtu jechuuf akkas dalaganii jedhan garbitti. Sinii galee jaraan fahamtanii sababaan hambi dalagduuf kan hayyee kana sharciin maal jettiin yoo garbittiitti dalaguun ka baqqa'u taate niitii isiin bilisa taatetti hoo dalaguun baqqa'a. Hadiisni kana haasa Abbaa Saciid irraa odeeffama hadiis radiyallahu ta'ala anhu. قال أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه جرنا أرم صحاباتنا ربي والرجالة نواتاي أكا ورقة الرجالة يا رب نتاي يوجالني المرء مع من أحب نمتنا مجالة يولين كافة ما يدعو يا قيامة نبي محمد الصحابة والرجالة ربي نواتاي قلبي جالتها والله فايدة قبدي جالتي ثاني جال لساني يجون إسان قبروا مثلو جالala keessa sarreellee suufii akkan ta'an jaalala isaanii irraallee akkan goggogne hedduutti haa ta'an. Akkana moo akkanaa? Wama hedduutu khayrii qaba yaa jaran. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. رب الصحابة جالتهم هاتايس صحابة نبي عليه الصلاة والسلام صحابة إبلون cubbuu akkasii irraa argame beektaa cubbuu dalagee jedhanii yoo asitti himan saniif hin jibbin. Cubbuu yoo dalagee jiraatellee jihaadafaa jihaadee bar ka kaffaaraa cubbuu sanii ta'u. Dalagaa gurguddoo cubbuu isaan dalagan irraa dhiixee dabarsitu qaba ormi sun. Cubbuu nama tokkoo yoo dhageette banii aadamii silaa cubbuun namarraa argamuu hin hafu. Dalagaa gurguddoo ka isaan nasbee fi diinaa rabbiiti jecha fidaa godhan. Tana qabanii tana kaffaaraa isaanii ta'a cubbuu irraa dhiiti jechuudha. Ummanni sun ummata taphaatii miti. Rabbi warra isaan jaalatee isaan wajjin kaafamu nu haa taasisu. Qaala Abu Sa'iid al-Khudriyyiin jedhe duuba radiyallahu anhu. Zukira dubbatame yaa al-azlu azliin kun azlii fahamtanii mire lirasuulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasuula rabbiitti himame azliin kun. Gariin sahaaba'aa azlii dalaydi yaa rasuulaa je'aniin. Nama gartee warra ifiitti garbittii ta'ii bilistittii ta'ii itti qananii yoo itti bishaan maniyyii irraa bahuu ka'e akka gartee bishaan sun achi keessa bu'ee ilmoon irraan uumamne warra jigsuu jiraa jennaan faqaala rasuulli jedhe alayhi salaatu wassalaam walima yaf'al maaliif dalaga ذلك عزلي سن أحدكم تكون جيسا ماليف دلقايا سلا بشان namatu irraa uumamaa rabbiin dabarse dhakaa irratti adoo namichi jigseellee irraa uumamu malee nafuu jedhan. Wanni rabbi azalitti dabarse in hafaa jira. Innaa kulla shay'in khalaqnaahu biqadar. Bishaan rabbiin ilmo'otu irraa uumama nasbe'etu irraa uumamaa dabarse. Dhagaa irratti biyyee irratti maa gadi namichi irraa uumamu malee nafu. Eega dubbiin akkas taate ilmoo duraan in uumamtii isii rabbi dabarse rabbiin uumu malee nafu ala jigsuun isaa kun bu'aa maal qabaa maaliif dalaga isii tokkoon keessanii in gaafate rasuulli rabbi ifa baadha dubbiin kun walima yafcalu maaliif dalaga ذلك عدلي سن أحدكم tokkoon keessan isii maa dalaga tokkoon keessan jedhee gaafate malee in dalagin hin jenne hubadha ولم يقل رسول hin jenne فلا يفعل إن دلقين ذلك عدلي سن أحدكم تكون كيسن إن دلقين إن جنة صحابي كان ماليف دلق إسي تكون كيسن جد مالي إن دلقين إن جنة فإنه رسول جد كان عليه الصلاة والسلام فإنه شأنين ليست إنسان نفس مخلوقة لبون أممتون تك نسب الربين أمم إسي دبرت تك إلا الله خالقها يا ربي إسي أمم لنا نمت عزلي وده قد أبي رسول ربي كان إيجا دبينا كان تيبوان عزلي مالي هذا ما نمت قرتين إنكاهو أكل موين رامو من ألاتين جيبو قد أنا نمت يدو ربي بشام كان إذا درا مرسيسي أكل نتي غيس أبو إيل مين راوم متوقع ربي جل وعلا فإنه ليست إنتان نفس مخلوقة لبون أممتون نسبين قرتين أممتي ربي دبرت إلا الله خالقها يا ربي مهملين نفتو أكن يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام حديث نسديم اللي وان ثانية خلاف علمائي كنجر الله إن دبنا إن شاء الله ربي صوابا وهاكنا مسيسو. عن جابر رضي الله تعالى عنهما قال كنا نعزل والقرآن ينزل لو كان شيئا لو كان أي لو كان العزل شيئا ينهى عنه لنهانا عنه القرآن. جابر الروضي فمديس رضي الله تعالى عنه قال جابر كنا نتاني جريان أرم صحابة نعزل منييك جكس نتان والقرآن ينزل حال قرآن رسول الرب يا زمان رسوله قرآن اللي رسول الرب إنبؤ يو رسول ربي وان صحابان دلقدسان أرقو باتل ربي أرقو دباجنا ربي نين أرقوان مربيكا رسولة سلا وحي قل إيه صحابة وانا كسي دلق دي دوغي جداني فردوان يكون حرام تاي. Jaabiri waan jedhu laala رضي الله تعالى عنه: كنا taanee jirra نعزل عزلي ka dalaynu والقرآن ينزل haala qur'aanni bu'u. لو كان odoo tahe عزلين kun شيئا waan ينهى عنه sharcii keessatti irraa dhoowwamu tokko odoo tahe لنهانا silaa nu dhoowwe عنه azlii sanirraa القرآن silaa qur'aanni nu bu'e nu dhoowwe. لو كان شيئا kana Jaabirii miti, Sufyaantu jedhaa jedhan. Kan Sufyaantu akkana jedha, Sufyaan ibnu Uyayna راوي الحديث. وإنما هو من قول لو كان شيئا، هذا من أفراد مسلم وليس هو من قول جابر، وإنما هو من قول سفيان بن عيينة راوي الحديث عن عطاء بن جابر. ولفظ مسلم لو كان شيئا ينهى عنه لنهينا عنه تفرد به سفيان استنباطا أدرجه في الحديث. لو كان odoo tahe kana gartee warra sahaabaa asiitu hadiisa irraa fudhatee, hadiisa irraa istinbaaxa godhatee jira. لو كان شيئا odoo azliin kun tahe waan ينهى عنه irraa dhoowwamu sharcii keessatti لنهانا عنه القرآن silaa qur'aanni nu irraa nu dhoowwe. Hin dhoowwamu azliin jechuuf deemaa min madiibni kun akkasuma akkasii miyyana hin dhoowwamu jechuuf deema. Hadiisa biraa jira ammoo ka azlii kana dhoowwu. رسول ربي عليه الصلاة والسلام سئل عن العزل فقال: ذلك الوأد الخفي، وإذا الموءودة موءودة، الوأد الخفي، وإذا الموءودة سئلت. Azlii godhuun kun shaan silaa ilmoon irraa uumamtu jigsuun kun الوأد ilma awwaaluu الخفي dhokataadha kuniya. Ilma awwaaluu mul'ataan ka arabni dalaydu kaani kunillee dhokatama kam akka isaati ilma awwaaluu jedhama. Hadiisa biraa ka jedhu jira sun amma irraa dhooggeemi. Hadiisa kan culamaa'iin jamcii walitti godhuuf, walitti araarsuuf, silaa sharciin rabbii wal faallaan dhuftu beeyta. Gabaabinna ilmii teennaatiif akkasumatti fakkaata malee rabbi sawaaba nu haa qunnamsiisu. Culamaa'ii walitti araarsuuf duuba maal jedhan? Ka rasuulli ذلك الوأد الخفي sun awwaalidima xiqqoodhaa miire rasuulli jedhe jedhan. Nama akka ilmoon bishaan kanarraan uumamne jechuuf niyyaa saniitiin dalagee jedhan. Ilmoon akkan uumamne kun qadara dura dhaabatee bar namichi dhoowwamaa yoo namichi niyyaa san qabaateedha bishaan kanarraa akka ilmoon hin uumamne. Yoo inni ammoo gartee garaba hamilee biraatiif ka dalagu taate, niitiin tun laaftuu fakkeenyaaf yoo walirratti amma baatte illaafti, in dhukkubsatti, in dandeettu, waan akkasii fa'aaf yoo dalage homaan qabu jedhan. والله أعلم. Hadiisni ka fakkatu tagaafa baaba rakkoo baate ka dhooggu ammoo hoo tagaafa gartee bishaan kanarraa ilmoon akkan uumamnee namichi niyyaa qabu san baanee jedhan. والله أعلم. والأحسن الجمع شرحي لا لهن بين النصوص بلا نسخ. Hadiisni kun shaaramee warra hedduu jira. Shaaramuun dura jamciitu durfama jedhan. فيكون الأصل الإباحة، وهذا الحديث يحمل على ما إذا أراد بالعزل التحرز عن الولد، ويدل له قوله ذلك الوأد الخفي. Akkana hadiisa lamaan akkanatti eddaana raasinaayya. والله أعلم. Fahamtanii dubbii kana rabbi warra fahamu haa taasisu yaa jira. Rasuulli Jaabir ibn Abdillaahi رضي الله تعالى عنه akkana baab jasdeemtu illee baaf ajaa'iba. Hayyee, tana dhiifnu jira tas deemtana jajjaab nama abbaa dhiisee gartee abbaa biraa faa himatu jira, ka gosa isaa dhiisee gosa biraa himatu jira. San irra dulloome amma dullachuma kanaan gali jennaanitu hadiisni waan akkasii haasa'a. Hayyee, mee haaja qabnu gara sharcii rabbii. Baaban ilma kiniinii san ani kun seelu. Ayyee, rabbiin nagaa nu haa. عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ليس من رجل ادعى لغير أبيه وهو يعلمه إلا كفر. سبحان الله. ليس من رجل ادعى. لغير أبيه وهو يعلمه إلا كفر، ومن ادعى ما ليس له فليس منا وليتبوأ مقعده من النار، ومن دعا رجلا بالكفر أو قال يا عدو الله وليس كذلك إلا حار عليه أي إلا رجع عليه، كذا عند مسلم وللبخاري نحوه. سبحان الله، حديث أجائبة أيها الإخوة والأخوات. حديث ابن أبا ذر الروديفة رضي الله تعالى عنه أنه أبان ذري سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول دقى أبو ذر يقول رسولك جر ليس انتان من رجل أي ليس رجل من إذا قوته نمتش أرقم يا جرى ادعى يعني انتسب نمتش في إركس لغير أبيه نما أبا إسان تهنت نمني في إركس نما أبا إسان تهن نمني همة أرقمه وهو يعلمه ودما بيك نمني إني تفركس سن أبا إساته أبو أدو بيك إتنفركسو إركسا إلا كفر ملينا كنمني سنية أكن يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. أبان إسا كإني دلتيف نعمة أبان إسا لا فادوا الليوتي إسمتي فركسوك أكن وكنا قبتا يوكا دريس أنباو ما إسان قد أبان إسا نعمة أبا إسا دينا برايو همته نعمة أبا إسا نعمة إساني كفرية لما نمتكم. لكن كفرين كن كفرين ملا الرفاسو متيئا شبما قدو تهاجتشو ملك، وهذا ليس كفرا مخرجا من الملة، اللهم إلا أن يعتقد حل ذلك. يؤباك يا إيسين نما براتي فركسونا حلال مال سنة الأوبجي يليه كسيادي ملك غافز إسلام ما قيسايون بايران كفر مقدتي ربي تسي أوبجي أبا براتي فنركسين سنجري أتكم ربي معارضة وتربي در دابا. ليس من رجل أي ليس رجل نميتين أرقم يا جرى رجل يويتر أن دبرتينو يتسونا كندوم دبرتين لنا كسمة أحكام الشريعة جزتي إيراد دبتما دبرتين جلما جرتيجا جلما سين. ليس من رجل أي ليس رجل نميتين أرقم ادعى يتسون انتسبك إفركس لغير أبيه نما أبا إسان وهو يعلمه حال ما بيكون أبا إساته أبو إلا كفر نمس كفروا ملينا فوق أكن يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. جرى ربي ورأيك من هذا نمو أبا ما يديك ألا تيف هايمت قسم إساء هايمت وأمالي بكبرات في انجلشين من شرعي ربي. نعم نعم أيه كما إسلام تكان نمني قرتي تنين نما هرك إسار رب إسلام همتو سنكمي أنت نما أبا قرتي أنك إبالو كن اللي انجر إيغا إني مسلمة أبان إسا كافرة إسوان ضررون قف أبا ما إساسني نفهم قف تك إسلاممان إسلامون أبا نما واكتشيف تقوس نما واكتشيف hedduu gartee ilmaan aadam tahaga ammaatti karaa islaamummaatti hin seenin abbooyoo islaamayan gosa ifii keessaa ba'anii gosa nama harkarratti islaamayanii san himatan je'anii islaamummaan akkanaatuu nutti haaftu jedhee warraa gammaditu jira. Sun musiibaan eessaa dhufte duraan if himachiisuun kun sharcii keessatti argee warri if himachiisu kun amma akkam goona warri sun as jiraatee hin gaafan jedhan. Kanaafuu namichi abbama isaatiin yaama. أبان إذا كافرة تهون كفرين سن ستياتي سوان قول. نعم مالي هذا يوم يتمتدو هاي المال إذا اللي قوستان قوسيبي ولا الجيسي قابوا الخاتو يسيلين كرم أبان قفزيساني مت لبوه هو التنين وننجر شرعي ربي كيف ننجره wanni sun bakkeen itti jirtu yoo jiraatelle fakkeenyaaf adoo karaa deemtu adoo imala deemtu gosa gosa teenta hin keessa yoo dhufte. Warri kun gartee akka malee rakkoo narraan gahaa yoo sodaatte, isaan himattee keessa baatee dabruu hin dandeessaa jedhan. Sani malee hoyta mara keessa taa'ee isaanuma himatu an isaanii jedhee hin jiru kun shar'ii keessa. Mee yoo ka argitan taatan barbaadaa fidaa kitaaba keessa, Rabbi khayrii nu haa kennu. Na'am. Abbeeraatti hirkisa. Ayyee, abbaan hoo maal ta'e? Amaa sha'arta anna amma rajuli sinwu abiihi dhagaye, akka abbaati jedhan malee isaan ifu yaamaan dhageenye. Abbamaa isaa yaamu yoo akaakoon if yaame hin danda'ara. Abbaa isaati, abbaa isaatti yoo if irkise hin danda'a jedhan. Maaliif jennaan, Rabbiin Arabaan Qur'aana keessatti maal jedhaan? Millata abiikum Ibraahiim, milla abbaa keessan Ibraahiim. Arabni silaa ta'een nuti Ibraahimii asitti ta Ismaaciil. Ibraahim Arabaa maal ta'a? Jaddii, akaakoo jechuudha. Akaakotti firkisuu hin danda'amaan kana daliilli jedhan. Hadiisa keessatti ammallee nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam fi ghazwati Hunayn, gaafa duula Hunaynii maal jedhe? Ana nabiyyu laa kadhib, ana ibnu Abdilmuxalib, ana ilma Abdilmuxalib jedhee dhaadatee bara gaafa Hunayn. Silaa inni ka'een nuti rasuul Abdillahi akaakotti firkisuu nima jira. Waan dhahattuu sanii jijjiiraasumarraa dhiisaa. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu. Na'am, in jijjiiraa nama biraatti. Ayyee, kuni gartee hijiraa birrii tokkana nama godha. Ayyee, Rabbi ummata khayrii nu haa kennu. Sun akkasuuf geessu hayya. Sunillee illaa kafaraa tana hima seena kunillee. Rakkoon gartee kanatti isa oofte maal? Diinaa biyya isaa keessa hin jirre achii baruuf hin deemu. Hayyee, rakkoon abbaa isaa isa waakkachiifte maal? Yoo asillee taa'ee waa barbaadate rizqii halaalaa hin argata, asittillee jiraatuu hin danda'a. Achi deemanii faranjii gabroomuuf amma abbaallee waakkatani. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu, irraa if eegaa yaa waan kana. Naam. Eh? Eh? Guddise. Niitii gartee isiniin ilma qabdu, ilma nama biraatiidha. Qabdu fuudhe. In guddise, duuba xiqqoo garaa jalatti hin faalutti yookaan. Kanaafuu ifitti hirkisuu ilmoon sun isa himatuu qabdii jechuun abbama dhalatteef san himatte. Tokkollee kanaan himatte homaa irraa hin qabu. Illaa kafaraan kun ta rasuulli Rabbi jechaa jiruuni alayhi salaatu wassalaam. Namni akkas abbaa biraa himatee isiniin jiraate abbaa isiitti faa deebisu kun ammarraa dhagahe. Yoo ani isin deebisu jedhu illaa kafaraan tun sirra dhuftu malee naaf. Rasuulli akkana jedha alayhi salaatu wassalaam. Dubbii ajaa'ibaa dhufaa jira, eegaa yaa akhi. Naam. Zinaa ta'uu isaa ragaan itti jiraate kan yookaan abbaa firaashaa kan jenne yoo ragaa itti jira yoo maal? Hayyee, gaafiin? Yoo ragaa itti jiraate eenyuun himan? Yoo ragaa itti hin jirre abbaa isaa ta'e. Yoo ragaan itti jiraate inni maal ta'u, zinaa irraa uumame ta'u, haadhuma saniin himan jedhan. Isa dhabde san. Bes san malee isimaa yaama. Isimatu manzilaa abbaatti ta'ee fi isimaa yaamamaa jedhan. ومن ادعى ما ليس له أليس منا، أكن يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. كن عمومي ما قبجر نو حديث. ومن ادعى، نمني همته، ما ليس له، waan isaan tahin، gosa isaan tahin، duniyaa isaan tahin، ilmii hin qabu, zuhdii hin qabu. ما ليس له cumuuma. Namichi himate ما ليس له، waan isaan tahin, waan isaan tahin tokko tiyya jedhee gosa biraatti firkisuu ta'e, duniyaa hin qabne hin qabaa ta'e, ilmii hin qabne hin qabaa ta'e, namni waan isaan tahin himate فليس منا، nurraayii miti namni sunilleeni. Akkana ya rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fahamnee jira. Subhaan Allah, dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Kanaaf garteetiniin waan siif hin jirrellee, waan haqiiqaatti hin qabne himatuun hin barbaachisu jedha. Duniyaan qabu, ilmiin qabu, waan hin qabne tokko mataa haa ta'u. Yookaa duniyaa ambaa himatuun hin jiru. Yadkhulu fiihi kullu dacwaa baaxila waman iddacaa maa laysa lahu falaysa minnaa jechuu kana keessa yadkhulu fiihi kullu dacwaa baaxila wanni kijibaan himatan marti as keessa galtiyyaan. Waman iddacaa maa laysa lahu falaysa minnaa min nasabin nasaba ambaa himatuu ta'i aw maalin duniyaa ta isaan tahin tiyya jedhee himatuu ta'i aw cilmin beekomsa hin qabne beekomsa akkanaa qaba jedhee himatuu ta'i aw sancatin dalagaa hin beekne takka dalagaa akkasii beekan qoricha akkasii beekan maalii akkasii ta'a aw gayri dhalik فكل شيء يدعيه وهو كاذب فالنبي عليه الصلاة والسلام بريء منه. نما وان حق إسان تهن كجبان همته رسول الرا كل نما سن الراهية رسول نما سوا كتجرا إنسان حوضي نبي محمد هو يا قيام أنا منكم قرمين شفاعة إساء أرقتها يا جرا قرمين أمة إساء وجين كافا وهو من أهل النار. رسول الرا كل آية قس الله تنف والربداتها نمني كوني جقاس هديم ديما جرا ومن ادعى نمني همته ما ليس له وان إسان تهن وهدوس كيسير فليس منا نرايم وليتبوأ هاقب إفتو مقعده تيسو إذا من النار بالدرة بكين إني تاو إبدته هاديك نمني وان قبني توكو همته كناف ربين أبو مجيد ورلكي في فيك أبو مجيد ديم ربين نواتاي سياجة قافت كتبرتي تكتو نبيي قافتي عليه الصلاة والسلام يا رسول ربي مسانو قبدي dhiirti waan akkanaa naa godhe waan akkanaa naa godhe waan akkanaa naa godhe waan akkanaa naa godhe yoo jedhe homa inni naan godhin taan dallansiisu homa narra jira yaa rasuula ayye jennaan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam almutashabbicu bimaa lam yucxa kalaabisi thawbey zuur namni waan hin qabneen if quubsu waan hin qabne in qaba jedhu akka nama wayaa lama kijibaa uffateetii jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wayaa lama kijibaa jechuun wayaa lama ergifatee uffate ta isaa seete hambisi eger wayita irraa galtee ta isaa ta'uu dhabuun arganii miti yookaan wayaa lama ta kijibaa jechuun tun wayaan kijibaa tun zamana keenya kana jirti yaa jira dubbii ajaa'ibaati wayaa nurraa yaasi namichi illee hin jedhinaati wayaa takka ta mormii isii kun lamaa gartanii gara gadaanuun tokko morma kana yoo laaltu mormi koollisaan isii kun lama jirti wayaan akkasii namni akkanatti wayaa kana as laalu lama walirraan kaayate abboo namni kun jedhu gara gadaanuun isiin takko wayaa lama ta kijibaa jedhanii wayaa akkasii subhaanallah ayye akkasii rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam imra'aan sun gaafattee jennaan duuba man iddacaa maa laysa lahu falaysa minnaan kun cumuuma waa hedduu keessa seenaa واحد كيس هنا وبدو قبل إن شاء الله. فكيف إذا أيد دعاويه الباطلة بالأيمان الكاذبة ليأكل بها أموال الناس فهذا ضرره عظيم وأمره كبير. فتدفع أن يدين الكيس أبو مال ومن دعا رجلا نمني نمت قيان بالكفر كفرهم كافر تشيدين يبلون سن كافر يدين تكي يا كافر يدين سبحان الله كوني فا حكمي ججبا يا جرى نمي تكيو إني شهادة قباتي ثلاثة مالتو نما كفر سيف مالتو نما كفر سيف نئة بين الكائن المسلمات كافر يتشو وانجل قدافا ناس بيتي تفتح بيونم سن كافرا تين إفي كافرة تات واني سانجت سن سرد ديبتي فبهذا دبين ومن دعا رجلا نمني نمي سيام بالكفر كفري الآن ترى ما تنما كفرسيس إسلام من تم مالين ديغمتين نمي كيسا به كافر جدا لكن هاكران يا أخي جرجر في الرادير أزيد علاقة تهيمي وري تكفيرة بيتوزي جول علمي اللي قدوم كرهين قرتيتنين تا مسلم توتا كان ملو كفري تيغا مسجد kana yoo seenteetiin hin jettu amma nuyi akkana masjida keessa jiisu nagaa ooltaniin hin jettu salaamu alaikum hin jettu maaliif warri kun kaafiraa salaamni irratti hin baqqa'uu jechuu isaaniiti firqaa akkasiitu guutuu biyya keessa. Biyya amma Itoophiyaa tanallee keessa guutuu maayyii kana. Adaamaa jiran amma Adaamaa masjida hedduu keessa jiranii. Na'am, subhaanallah. Ijoollee isaanii mana madrasaa keessanii yaasanii waan bakka turizii keessallee baatanii islaam ittiin karaa islaama jedhanii seenanii yoo namni tokko waa gorsa wayiitti ol ka'e tokkichi masjida keessatti na biyyaa. Allahu musta'an. Namni tokko masjida keessa. Waan akkanaa jira. Kanaafuu warra akkasii namni gartee isiniin qilleensi dhufu mara namaan dabruu hin qabu yaa shabaaba keenya. Akkanuma akkanaan. Homa argite jala deemuu hin qabdu ati akka nama amantii wahii hin qabne dhodhommogu yoo ka garana deebi'i salaati jedhullee dhufe jaluma deemta. Bayatti deebi'i dhi'atti deebi'i ka jedhullee dhufe jaluma deemani. Nu diinaa qabna diinaa if danda'a islaamummaa alhamdulillah. Kanaaf waa hubatuu qabna. Kufrii namatti murteessuu ittiin ariifatin. Waan xixiqqoodhaan kufrii namatti murteessa ormi sun. Jizyaa gibira namni kafale kaafir. Mattaawaqaa kana namni fudhate kaafir. Keellaarra makiinaa yaabbatanii yoo dhufanii bu'aa warri sun namaan jedhe isaan tole jedhanii bu'uun kufri kaafira namni akkasi. Isaan hoo yoo makiinaa keessa jiraatanii bu'an moo keessatti hafanan ba? Waan akkanaatiin kufrii namatti hakamaa jira. Subhaanallah. Kanaaf ijoollee akkasii jira ijoollee islaamaa ariifattu ubar. Ijoollee sanillee rabbiin asaa deebisuu hin danda'a. Ariifannaa san rabbiin irraa haa dhooggu. Wayita warri akkasii lafa guute abba warri diinaa jabeeffatu kun warra kana. Kenna kunoo lallaafaadha homaa kuffaara jettee atillee jalan seenin yaa akhi. Rabbii warra waa hubatu nu haa taasisu. Nama tokko ka muslimaatiin kaafira yoo jetti yoo inni kaafira hin ta'in akka ati baantisan sirra deebitee ati kaafira taate. Kunoo rasuula waan jedhu laalaa alayhi salaatu wassalaam. Waman dacaa rajulan namni namicha yaame bilkufr kufriin yaa kaafir jedheen aw qaala yaa caduwwa takki yaa xilaata rabbi jedheen namicha muslimaatiin yaa xilaata rabbi yaa diina rabbi jedheen diinni rabbii kuffaaraa bar warra gartee dhagaa mukaa sujuud kana diina rabbiiti jechuun subhaanallah namni akkas jedhe walaysa kadhalika haala namichi sun akka inni baanu san kaafiran tahiniin ka namichi sun kaafiran tahin ka kaafira jedheen yookaa aduwwii rabbii ka jedheen illaa haara calayhi ay illaa rajaca calayhi wanni namichi saniin jedhe isarra deebitu malee naftuu jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu yaa jara. Aakhira zamanaa jirra dhiiroo. Zamana fitnaan heddummaati. Ka ilmi illeen guddoon jiru. Ka namni gartee kitaabuma lama sadi qara'ee jennaan waa namarratti murteessuuf ol dhaabata. Zamana akkanaa jirra bara akkanuma akkanaan rabbi sodaadhaa waa ifirraa hubadhaa. Akka isiillee badee namallee hin balleessine namni waa ifirraa hubadhaa rabbi sodaadhaa. Kitaaba rabbii qajeela qaraanii haa fahamnu inshaa Allah. Rabbiin islaamummaa irratti nu haa tiisu. Ummata khayrii rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin ummata khayrii nu haa taasisu. Ummata akkas fatanameetiin kufrii namatti hakamuuf jarjaru sanillee rabbiin asaa deebisuu hin danda'a. Haa gartee ummata irraa adda yaa'anii kufrii namatti hakamanii kaafira namaan jedhanii masii dalagatanii niitii gartee siin dhiirsi kee gibira kafalaami kaafira ani gaasii irraa hin qabu kootu dubartii hagam yaasan akkasitti. Sun bu'aa muslimtootaa bu'aa maal qaba? Ummata islaamaa keessa ta'anii diinaa fahamsiisuu bu'aa qaba moo kufrii itti hakamanii biraa baqatuu bu'aa qaba jara? Rabbii warra waa hubatu nu haa taasisu. Ummata khayrii nu haa taasisu. Shabaaba keenya hin ariifatin ilmii bara waa baradhaa rabbi sodaadha. Namatti waa hakamuu dhiisa. Kufrii hakamuu jechuun ilmii gurguddoo warra ulamaa'ii gurguddaa warra akkasii waa hakamuu danda'a jira. Waan akka keenyaa waan lallaaftuu tanaa miti. Warra qajeelaan ilmii qabu warra kana waa murteessuu danda'u. Sunuyyuu sodaata'a daliila hagamii hagam barbaadee wanni cubbuun an namicha kanaan kafarsiisu tun cubbuun an sababa isiitiif nama kanaan kaafira jedhu kun nama ka kafarsiisu ta'uu mee qura'aana kamtu irra qajeele hadiisa kamtu irra qajeele cubbuun sun zamana nabiyyii argamtee wanni kun akkam ulamaa'iin irratti walii galtee gama qiyaasaatiin maal fakkaatti bakka hagam laalan teessa waduunahu shay'ul ghuraab kufrii namatti murteessuu keetii asitti arrii harraaqessaa jira jedhan gaafa harraaqessi harraa murteessuu dandeetta jechuudha. Dubbiin dubbii jajjaba harraaqessi harraa waan bara gurraachuma kanaaf itti agarge. Kanaaf yaa akhi rabbii warra waa hubatu nu haa taasisu hin jarjarina waa hubadhaa insha Allah. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu.